Bishaanuu malkaa qaba, bishaanuu malkaa qaba. Hayyuu yoo wal dhabellee wal dhabne argaa qaba. Hayyuu hafe dubbisaa, asitti dabde jedhee daba waliin mul'isaa. Qe'ee makkalli guutee bubbe keessa bubbisaa, bubbe keessa bubbisaa, bubbe keessa bubbisaa, bubbe keessa bubbisaa. Hayyee, rakkoon teennatu maali? Rakkoon teennatu maali? Mee keessaa wal dubbisaa, mee keessaa wal dubbisaa, mee keessaa wal dubbisaa, mee keessaa wal dubbisaa, mee keessaa wal dubbisaa. Hayyee, rakkoon teennatu maali? Rakkoon teennatu maali? Rakkoon teennatu maali? Rakkoon teennatu maali? Mee keessaa wal dubbisaa, mee keessaa wal dubbisaa, mee keessaa wal dubbisaa, mee keessaa wal dubbisaa. Hayyee, ilma tobbaa waa jedhee namni dubbiin seegalee, abbaa kiyya jedheeni ilmatu na wallaalee, hiyyummaatu hiixatee dalla irraan na laalee, dubbi an kalee fixetu har'a na faana galee jedheen, abbaa waa lamaa simatuuf balleesse, takkatti ittiyya malee, takkatti ittiyya malee, takkatti ittiyya malee. Hayyee, takkatti nan si godhee ilma sitti wallaalee, natu sittiin fuudhini jedheen sanyii siifilee, sanyii sanyii biqilee gara warra haadhaallee bayuun jira jabbilee, bayuun jira jabbileen, bayuun jira jabbileen, bayuun jira jabbileen. Hayyee, takkatti nan si godhee ilma sitti wallaalee, natu sittiin fuudhin jedheen sanyii gaarii siifilee, sanyii sanyii biqilee gara warra haadhaallee bayuun jira jabbileen, bayuun jira jabbileen, bayuun jira jabbileen, bayuun jira jabbileen. Hayyee, lamaan ati ufu gootee sun tanaa dhageeffadhu, deega dallarraan silaale jalaa bayuuf hojjadhu, loowwan lafa margaatiif horattiin godaanadhu, dubbii ittiin jarjarin suuta ufsan dubbadhu, cokii waliif fayyisi, gara lachuu hubadhu, gara lachuu hubadhu, gara lachuu hubadhu. Hayyee, gora ardaatiif wayaa caree garaan baay'isanii, gora ardaatiif wayaa caree garaan baay'isanii, garaan haadhaa barruu dhagaarii fi badaas qaba ka wajjiin dhalatanii, hayyuu dhageeffatanii, goota jabeeffatanii, wallaalaa gorfatanii, badaa biyyaan baasanii, badduu irraa baasanii, kaaru yoo darbanii kabobayuun arganii, foon ufii diina taatee mirgaaf hin dibatanii, mirgaaf hin dibatanii, mirgaaf hin dibatanii, mirgaaf hin dibatanii, mirgaaf hin dibatanii. Hayyee, garaan dhiiraa bal'aadha, farda keessa gulufaa, dhiira obsaan beekanii, badduu dhoysuun beekanii, badaa gorsuun beekanii, jabaa daanqaan eeganii, gadhee qehee keessattuu isii walirraa eeganii, hayyuu ittiin himanii ittuma akeekanii, gowwaa nafa dhahanii, qaroo lafa dhahanii, durmammaa kan jedhanii, durmammaa kan jedhanii, durmammaa kan jedhanii, durmammaa kan jedhanii. Hayyee, maaf jette naan jettanii, maaf jette naan jettanii, mammaa kan waa himanii akkisa waa tufanii, sadii waa sadiitu itta firee jedhanii, oduu jara sadiini guurii gurraa guuradhaa, har'a waa dhageettanii, har'a waa dhageettanii, har'a waa dhageettanii, har'a waa dhageettanii. Hayyee, sadii san turee maalii kunoo asii jalqabaa, beekaa wallaalatu itti hafee, beekumsi ilma namaa silaafuu daangaa qaba, osoo beekee guyyaa du'u beekaa, meelaal dubbiina jabaa, meelaal dubbiina jabaa, meelaal dubbiina jabaa, meelaal dubbiina jabaa. Hayyee, arjaa doydhummaatu tafee, arjummaan ilma namaa silaafuu daangaa qaba, silaa waan qabu muluu kennee galaa, meelaal dubbiina jabaa, meelaal dubbiina jabaa, meelaal dubbiina jabaa, meelaal dubbiina jabaa. Hayyee, goota luynummaatu tafee, gootummaan ilma namaa silaafuu daangaa qaba. Silaa kilaashiin achi darbee leenca harkumaan qaba. Mee ilaal dubbiin ajaba, mee ilaal dubbiin ajaba, mee ilaal dubbiin ajaba, mee ilaal dubbiin ajaba. An akkanaan hin jenne, dhiiroo waan jedheef qaba. Oromoon hayyuu qaba. Hayyuu hayyee beeku qaba, hayyuu hayyisu qaba. Hayyuu diina jalaa karra cufatu qaba. Yoo dubbiin isin dhibde, mee keessaan nuttas qaba, mee keessaan nuttas qaba, mee keessaan nuttas qaba, mee keessaan nuttas qaba. Nyaapha garaan himatini dhaamsaayyuu boorantichaa boorana hayyuu qaba. Gujitu hayyuu qaba, hayyuu hulluuqaa qaba. Baaletu hayyuu qaba, arsitu hayyuu qaba. Hayyuu malkaan laallanne, ka guyyaa goraan rafne, ka iccitiin facaafne, hayyuu sunduuqa qaba. Hararge hayyuu qaba, hayyuu hayyee beeku qaba. Shawatu hayyuu qaba, hayyuu hayyisu qaba. Wallagga hayyuu qaba, hayyuu beekatu qaba, hayyuu beekatu qaba. Karrayyuu hayyuu qaba, hayyuu bineensa jalaa karra cufatu qaba. Jimmatu hayyuu qaba, hayyuu ilaaf ilaame mariidhaan deemu qaba. Wallotu hayyuu qaba, hayyuu diinaa fi firasaa gargar baasee beeku qaba. An akkanaan hin jenne, an akkanaan hin jenne, dhiiroo waan jedheef qaba. Yoo dubbiin isin dhibde, mee keessaan nuttas qaba, mee keessaan nuttas qaba, mee keessaan nuttas qaba, mee keessaan nuttas qaba. An akkanaan hin jenne, dhiiroo waan jedheef qaba. Dhiiroo waan jedheef qaba. Bishaan jige haguma hafe ol qaba. Yoo dubbiin isin dhibde, mee keessaan nuttas qaba. Addaan bobayuu jabaan, addaan bobayuu jabaan, addaan bobayuu jabaan, addaan bobayuu jabaan. Jira kaa kunoo jazaan ka gaafate waan Afgaanistaaniin godhan yaadata seenaani. Gaafa addunyaa bulchaa turte sana Raashiyaani, biyyi isiin bulchitu gaafas biyya 25 keessa irra hiyyeettiin ammoo Afgaanistaaniin falmachuudhaaf kaate kaa gabrummaan jabaannaani. Maaltu jabaata jettaniiti yoo jiraate imaanni? Waraana addunyaa tokkoffaaf lammaffaatti as taateen kun achiin Sooveetii wajjiin waraana jalqabanii. Warri Sooveet Raashiyaan humna cimaa qabanii akka addunyaa yeroo saniitti waraanni gamtoomanii. Sooveet Red Army jechuun beekama waraanni isaanii. Kanaaf Afgaanistaanii ilaalanii tuffatanii guyyaa 3 keessatti irraa baana jedhanii bara 1879 waraana jalqabanii. Afgaanistaanii wajjiin lola itti fufanii, lola guyyaa muraasa keessa finna jedhan duraaniin. 1979 ka itti jalqabanii, 1989 ka isaan xumuranii. Amata 10 guutuu erga wal waraananii, waan biraafin seenaa gabroonfachuuf humnaanii. Humna namaaf qabeenyaa hedduutti kasaaranii, Afgaanistaaniin lolaan to'achuu dadhabnaanii. Mootummaa addunyaa guutuu ta'uu wajjiin isaanii furdatanii firee silaa waa naman qurxatanii, qal'atanii firee silaa waa nama nanqatanii, warra Afgaanistaan Sooveetiin booda injifannaanii. Jaarri Sooveet dubbii kana ol baasuu qaanfannaanii, biyyi isaan gabromsan laaftuun Afgaanistaaniin Sooveetiin injifatte jechuu dubbachuu saalfatanii, dhugaan kaleentiitti afaanillee qabnaanii. Fuuldura addunyaatitti kan isaan wal waraananii battaluma sanitti harkaa baate biyyi 25. Warri Sooveet boodarraa akkasitti kufnaanii bilisummaa argatte gaafas Afgaanistaaniin. Boqannaa biraa jalqabde ammallee addunyaanii, warri itti aanee dhufe mirga jecha afaaniin. Jarri erga kunuunsu sun irraa yaasee ilkaani, boodarra itti tare jarris Afgaanistaanii. Boombii sanyii nama bal'isu irratti gadhiisanii, lubbuu miliyoonaan lakkaa'amu al tokkotti alaakanii. Haga har'aatti nama qaama hir'uuttu dhalata biyya sanii, qilleensi jijjiiramee summiidhaan argananii. Oksijiinii faalamee sababa boombii sanii akkam biqilli godhe sanyiin dhala Afgaanistaanii. Laamshoo baay'atu har'a ilmaan isaan dhalanii, vaayirasii kana ture kaleessa yoo beeytanii. Zulmii haga dhageettu gartanii dhageettanii, Bagdaadiin biyya Imaamu Ahmad Iraaqii maal godhanii? Biyyuma Islaamaa irratti xiyyeeffannaan isaanii achitti sanyii namaa summiin barbadeessanii. Addunyaarraa mancaasan lubbuu miliyeenaanii, hin dagatu kaayoomu ni yaadata seenaanii. Laamshoo ta'anii dhalatu ijoolleen biyya sanii, akkuma ijoollee har'a biyya Afgaanistaanii. Tokko daa'ima duudaa mana yaalaa finnaani, gaazexanyaan biyya keenyaa tokko biyya isaanii dhaynaani. Maalirraa akkana ta'e? Jedhe abbaa gaafannaani itti hime achi jedhe lammii Iraaqii inni ilmaan nurraa dhalatu laamshoo irra baay'inni summii nu gadhiisanii kanaaf ammoo sababni yoo qabeenya qabaate haga tokko yaala namni anammoo mana gurguradhee fide jedhee itti himnaani namtichi waan ta'u dhabee ija guute imimmaani intarvii godhanii fi gadhiisan miidiyaani. Quba qabdu sila isin akkana turte addunyaani makhluuqa zulmiidhaani dachee yaabbate duyda bakka yaanne nu geesse hawwiin keenya gudda si kadhanne yaa rabbi yaa mootii duraa booda bakka yaanne nu geesse hawwiin keenya guddaa. Oohoo mee xiqqoo achi dhahu haga Sooriyaa gahu daamaa kiyya yaabbadhe Falastiin keessa bahu biyya dhiini mujaahidaa dachee maraa urgaahu biyya umrii guutuu namni dargaggummaadhaan taa'u maanguddoo mataa arrii achitti hin gartu saa'u warra jannataa fakkaata khalqiin achirra yaa'u Uummata dardara umriin isaanii wal qixxaahu an hin garre jarana uummata akkas qabsaa'u Ilmaan isaanii guddatee ganna dullummaan gahu rasaasa Israa'eliin addunyaa irraa ka'u kaleessa itti galtee hadha abbaa biyyaa ta'uun argaa jirtarree har'a ibidda achiin bahu Ibiddi Israa'el lafi ijoollee Falastiin malee hin bobahu lagni Israa'el dhiiga ijoollee Falastiin malee hin yaa'u Zaalima taanaan akkasitti cinnaan gahu dhugaan gaaf tokko gala galgalli isaa yoo gahu gaafa aduun bilisummaa gara dacheetti bahu gaarreen dachee hunda irraa gara dacheettan ga'u Hangaasuu bilisummaa ka addunyaa naannahu barii barraaqa gaafasii kan mujaahida ta'u nagarsiis yaa Allahu yaa mootii duraa booda bakka yaanne nu geessi hawwiin keenya guddaa. Yaa ijoollee Falastiin shabaaba dargaggeessa Rabbiin naaf haa taasisu du'a tiyya isin keessa. Kana caalaa isin bira turuuf yerootu na daangessa amma gara Sooriyaatti ofirraa na geegessa. Irra turtarree qabsoo itti beeytan kaleessa isiniif haarawaa miti addunyaa hunda keessa. Mee amma karaa kamtu Sooriyaatti na geessa waa'ee Sooriyaa kana akkam jedhee barreessa. Sagalee nuun hangahu maal jedhee sagaleessa dubbachuudha ol tahe arraba koo madeessa. Hujii harka salphinnaa kamimnee baana keessa lafeen ilmaan Sooriyaa bakki dhabamteessa. Facaatee akka callee addunyaa hunda keessa barbadaatti naqanii lafarraa barbadeessan. Jalaan waraana taankiin gubbaan bombiitti roobsan biyyuma isaanii irratti akkas isaan gabroomsan. Lafee ilmaan isaanii akka gaazaa bobeessan kan biyyarraa baqatee imimmaan dhangalaasa. Cinaa achitti gatee meeqa dhufe qaamasa kaan lukarraa ciran. Si kadhanne yaa ilaahii yaa mootii mootummaan isaa arshiin gubbatti ol ta'e nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofii irratti abbaa ta'e. Sangaa keenya qalanii harreen foon nyaachuun beeytu jedhanii ba'aa nu qopheessanii Ba'aa san baachuu dinnaan hansaraa nyaachuu dinnaan waraana nun labsanii kanaaf loluu filadhe kilaashiin fudhe ani duutiree silaan oltu maal qaba falmataa yoo du'ani diinaa fi hobbaasanii hobbaafachuun maal qaba yoo guyyaan gahee nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Falmadhaa kanuun jedhu adda dureen quraanaa Rabbiin mirga walqixaa kenne eenyuuf illee ta'anan namaa miti mirga eegaa nuun jedhe hayawaanaaf wal beekaa waliin jiraadhaa nuun jedhe gosaa faanaan waja'alnaakum shucuuban waqabaa'ila litaarafuu kanumaa keekaa ma'anan nuti islaamummaa keenyaaf oromummaa keenya yoom gargar baana Lachuu kenna Rabbiiti kan nu badhaase Mawlaana Wallaahi lamaaniifuu bakki qabnurraa olaana Amantiin kabajamne sabummaadhaan salphannaan Sabummaan kabajamne amantiidhaan salphannaan Gartokkeen kasaaraadha kanaaf walii qabanna Kanaaf lachiifuu falmanna Amantiif lubbuunis waan keenya ta'eef Nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofii irratti abbaa ta'e Nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofii irratti abbaa ta'e. Falmatan malee yaa lammii bilisummaan eessan haga yoom dhibba taane tokkicha saree baqataa jiran akka jaldeessaa haga yoom dhallolamaa jiran akka bineensaa mootummaadhaan guudhufu dhiiga keenya karaarraa dhahaa akka fixeensaa haga yoom qalamni keenya seenaa dhiigaa barreessa. Rakkoon ummata keenya inni har'aaf kaleessa, bilisoomni of hin jedhaa osoo jiru gabrummaa keessa. Kanaafan sagaleessa, yoo Rabbiin naaf hamsiise ammuman dandahe, nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e, nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Si kadhanne yaa Ilaahii, yaa mootii mootummaansaa kowni guutuu wal gahee, nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e, nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Falmadhaa kanuun jedhu adda dureen Quraanaa. Rabbiin mirga walqixaa kenne eenyuuf illee ta'anan, namaa miti mirga eegaa nuun jedhe, hayawaanaaf wal beekaa waliin jiraadhaa nuun jedhe gosaa faanaan. Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litaarafuu kanumaa keekaa ma'anan. Nuti Islaamummaa keenyaaf Oromummaa keenya yoom gargar baana? Lachuu kenna Rabbiiti kan nu badhaase Mawlaanaa. Wallaahi lamaaniifuu bakki qabnurraa olaana. Amantiin kabajamne sabummaadhaan salphannaan, sabummaan kabajamne amantiidhaan salphannaan, gartokkeen kasaaraadhaa. Kanaaf walii qabannaa, kanaaf lachiifuu falmannaa. Amantiif lubbuunis waan keenya ta'eef, nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Falmatan malee yaalammii bilisummaan eessan? Haga yoom dhibba taane tokkicha saree baqataa jiran akka jaldeessaa? Haga yoom dhallolamaa jiran akka bineensaa? Mootummaadhaan guddhufu dhiiga keenya karaarraadhaa akka fixeensaa. Haga yoom qalamni keenya seenaa dhiigaa barreessa? Rakkoon ummata keenya inni har'aaf kaleessa, bilisoomni of hin jedhaa osoo jiru gabrummaa keessa. Kanaafan sagaleessa, yoo Rabbiin naaf hamsiise ammuman dandahe, nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Sangaa keenya qalanii harreen foon nyaachuun beeytu jedhanii ba'aa nu qopheessanii, ba'aa san baachuu dinnaan, hansaraa nyaachuu dinnaan waraana nu labsanii. Kanaaf loluu filadhee kilaasheen fudhe ani. Duutiree silaan oltu maal qaba falmataa yoo du'ani? Diinaa fi hobbaasanii hobbaafachuun maal qaba yoo guyyaan gahee? Nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Falmadhaa kanuun jedhu adda dureen Quraanaa. Rabbiin mirga walqixaa kenne eenyuuf illee ta'anan, namaa miti mirga eegaa nuun jedhe, hayawaanaaf wal beekaa waliin jiraadhaa nuun jedhe gosaa faanaan. Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litaarafuu kanumaa keekaa ma'anan. Nuti Islaamummaa keenyaaf Oromummaa keenya yoom gargar baana? Lachuu kenna Rabbiiti kan nu badhaase Mawlaanaa. Wallaahi lamaaniifuu bakki qabnurraa olaana. Amantiin kabajamne sabummaadhaan salphannaan, sabummaan kabajamne amantiidhaan salphannaan, gartokkeen kasaaraadhaa. Kanaaf walii qabannaa, kanaaf lachiifuu falmannaa. Amantiif lubbuunis waan keenya ta'eef, nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa.